Mataa isaa gaggalabbattee irraa haasofti. Rifeensa ka jalaa dhiiftanii isin ka gubbaa haaddaniin jedha barka nyaara irraa kana haaddanii. Fuula kana haadattanii ka namni ija namaa afoo dhaabatuun ka silaa qaanfatan. Gaafii guddaa natti ta'a barna keessa gaafii uuma. Waan akkasii biraa qabna nuti. Waan akkasii itti ergine. Maaliyyoo akkasii ta'e boruufis yoo akkas taate. Birrii tiyya akkas na nyaate waggaa hagana waliin jiraanne. Ta itti ulfeessellee akkana natti ulfeessee waliin jiraanna jedhee natti ulfeessee bade. Ulfoofte taanaan naa labu shakli kee akkasuma badhadhu waliin jiraadhu asirratti hin dhufini miidiyaa kanarratti. Dirraashiin kee si haa badhu. Ulfoofte taanaan gaafa ulfooftu san haadha faateetiin hin mari'anne. Gaafa ulfooftu san warra miidiyaatiin hin mari'anne. Gaafa ulfooftu san eenyu namni ati mari'atteen hin jiru. Achumatti ulfa kan keessanii waliin gadalii gali. Isa kana ni beekta ka horoo si hin taane na himime bar. Na ajaa'ibaa bar. Jarana ruuziidhaa nama hin quuquu. Ma ruuzii gizee haala malee nyaatte yookaan baay'isitee nyaatte si cannaqa. Ulfi kun ruuziidhaa nama hin quuquu, nama hin dadhabsiisu, nama hin haqqisiisu. Bakka sanitti ergattee yoo jette si ergamaa dhiirri kun sin quuquu. Hanga ji'a 9 garaa keessa si gaheetiin dhalachuudhaan mataan isaa akkana gaggaragalu ati eessa jirta? Bakka bakka itti dhalu naa qopheessaaf tiktok irra dhuftee uf uf salphiftii bar. Ilma haraamaa kana dhaltee bakka itti dhalu naa qopheessaa. Bakka itti dhalu naa barbaadaa jettee dhufte asirratti. Nyaara haadattee. Haadattani nyaara wallaahi nyaara haadattan. Miskiina hedduun maqaa badaara. Maqaa badaarti miskiinni hedduu. Kanaafuu maaliif isiniin jedha anin wannan isiniin jedhuufi akkitti dubbatanillee akkitti dhiisanillee nama dhiba. Ka dubartiidha jechuudha. Anumaa walittuu qabatee jechuudha. Akkitti haasa'anillee akkitti dhiisanillee baay'ee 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 nama dhiba. Yoo dubbatanis Yoo cadhisanis na dhibaan. Irra caalaa warri isin wanni isin balleessaa jiru maal yoo jettani warra miidiyaa kanarraa dubartiidha. Ni dogongorti. Mee dubbadhu akkamitti daabboon tantee si jalaa sareen fudhate. Mee dubbadhu mee akkamitti sitti midissee miliqe. Mee dubbadhu mee seenaarti taap taap kooppi liinki godhaa seenaarti seenaarti kottu seen kunoo dhufte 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 lakkoofsa 8 barreeffadhu jala teettee lakkoofsa 8 barreeffatte lakkoofsa 5 lakkoofsa 5 5 5 barreessi. Akkamitti si harkaa fuudhe? Akkamitti si harkaa nyaate? Akkamitti maan bar badi badi anas siin jedhe badi nimatinii badi badi rabbi dhugaa ta'e haa baasu badi. Wallaahi badi. Anumas siin jedhe badi. Hin dhufin tiktokii. Kasi beeku si beeka kasi hin beekne akkas hin baranne bakka. Wallaahi dubartoonni wan dogongorri tokko tokko isinitti argame dhiifamallee naa godhaati hin dhufinaa tiktokii. Tiktokii jechuun dirree sheekiin keessa mataa gaggaragalfamee arrabsamu. Dirree qeesiin keessatti arrabsamu. Dirree wallaalaan keessatti beekaan keessatti wallaalu. Guddaan keessatti salphatu. Dhugaan tantee wayitu taa tiktokii dhuftee sii galtu hin jirtu obboleettii tiyya. Birriin tantee wayituyyuu tan tiktokii dhuftee sii galtu hin jirtu. Si nyaatee miti achumaan badi habiibtii anas siin jedhe. Si fixee miti achumaan hafi. Wallaahi birriin tiktokii fidanii irraa sii fuudhan wayitu hin jirtu. Yoo si kolfuuf yoo fooloo siin guddifachuu taate malee. Viidiyoon kiyya kun waraabamee amata olaa taa'u taate malee jechuudha. Anuma siin jedhe baafadhu. Hin dhufin rabbi siif haa guutu. Addunyaa ati hojjatte hin finne addunyaa ati hojjatte si fide deemi bifa haarayaan hojjadhu addunyaa tante. Tan namni sagaltamni viidiyoo si waraabbatee adada viidiyoo anama gaafa waa arrabsee namni viidiyoo na waraabu ufii kiyyaa deebi'een qaanfadha ani. Us intala baadiyyaati us. Wallaa dhugaa isin hin jedhu. Ufii an an ufii kiyya nama arrabsee viidiyoo na waraabanii miti jechoota tokko tokko fayyadame. Viidiyoo san deemeetiin gizee laalu anumatu sila haasaa kana haasa'e jedhee of gaafadha. Hin qaanfadha. Gaafa garuu viidiyoo badaa akkasin narraa maalii godhe Akkasii yoo godhee gisee jettanii haasoftanii viidiyoo san haati tantee arguu dandeessi. Obboleettii tiyya ati ruuzii quuftee akkas godhatta. Haati tantee ta afaan rasaasaatiin bulaartu hoo maaf hin yaanneef? Abbaa kan kee ka afaan rasaasaatiin bulaaru maaf hin yaanneef? Kan takka gabbahee qufa'uu hin dandeenne, kan takka gabbahee waa takka dubbachuu hin dandeenne. Maaf hin yaadiniif? Bar ati quuftee ruuziin akkas si godhuu danda'a. Bar zayitii wantoonni garagaraa dantaa arabni waa 90 mana keessaa tokko hojjettuun waa daddarbatteetiin quuftee quufni akkas si goggochuu danda'a si. Haati tantee garuu iyyuu garaa isii sabbanni keessa galee, sabbanni garaa isii keessa galee muree qooxxee akkana jirti haati tantee. Gani abbaan kan kee gisee laaltee siin jettu si'ii tanatu naa dabarsaa yaada narraa baastiidhaa fi fiizikaala sitti fixateetiin ofii fiizikaala fixatee bifa namaa abbaan kan kee. Imaamaa akka akka mataa kan kallacha irraa hin qabu abbaan kan kee. Ati garuu iyyuu gaafa asii ruuzii quuftee ruuzii quufneetiin viidiyoo kenna waan gaarii nurraa arguudhaaf osoo eegan viidiyoo kenna hamtuu fuudhee namni itti mul'isu, abbaa kan kee sanii maaf hin yaadin? Haadha tante sanii maaf hin yaadin? Hamma feete badduu feete yoo taate, kashalabbee fete, durriyyee feete yoo taate, haadhati sii waliin arrabam. Guddisa isiiti jedhan achi fuudhanii akka waan isiin ufii ufis si dhalchitee. Argutti bas maan na galchi. Adeemu. Ayyee. Isaaniif jecha Kanaadaa heerumuu barbaada. Rissitii waan inni baasee gaafaan fidanii akkana mana fuudhanii nutti fidanii uf lamaanii dubbifna. Waan baafne ofii Amma akkana jechuun no, amma fakkeenyaatti inni ijoollee hiriyyaa qaba, ijoollee hiriyyoota ofii waliin fateedha, bahee fateedha, olee galaa. Just ati yoo akkaawuntii kana na duuban baasu waan jettu yoo ta'e, inni hiriyyoota ofii waliin akkamiin fatee jechuu danda'ame? Fatani jedhaa bar ni haga qaba bar. Birriin dubartii waliin fixaa oolanii birriin dhiiraa waliin fixaa oolan garagara. Fayyaa qabdaa. Wallaahi birriin dubartii birriin Baasii baasii dhiiraa amma waliin fixaa no oolan, fakkeenyaaf amma yoo si waliin deeme, dhaggeeffadhu. Yoo si wajji deeme Wallaahi yoo guddate dhugaa birrii sitti shaayiidhaaf go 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 dhugaa sitti, yoo dhiiraa walii irra deeman moo yoo dubartii walii irra deeman birriin dhumatta. Maaliif beetaan? Waan kana dubartiin waan bareedaa wayii yoo argite biran tartu abadan bakka daawwa. Akkana siin jedhe qabarree, akkana siin jedhe bar, birriin dubartii waliin oolee inni fixeef ta dhiiraa waliin inni oolee fixe waladda. Si amma yoo si waliin deeme, yoo atta tolte hoteela seentaniitiin shaayiidha yookaan waan takka takka jettanii birri si baasa. Isii waliin gabbaa "Fiqir, lukaan deemuu dadhabe," baajaajii yaabbis. "Fiqir, xiqqoo taa'uu barbaada," kaaffee ta'an shaayii harkaa dhutti. "Fiqir, kun Warri mana kana fooloo. Biizaa birrii meeqa ajachiifattee kaatee, waa meeqa gootee kaatee harka kiisi kaattee salaalti. Algaa VIP maal fakkaatu kana qabattee kaatee harka kiisi kaattee salaalti. Birriin dubartii waliin inni fixuufi birriin shamarranii waliin fixu waladda. Gaafa kaan laal gisee risiitiin mana nu dhufeetiin jedhe boolla abbaa kamtu isa nyaata laal kaa hin jiraame ija bicha falaq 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 godha akka bineensa laftitti dhiite kanatti itti bariite kanatti. Kanaaf Ameerikaaf Kanaada heerumuu barbaada. Kanaaf dubartii yoo waliin deemte, dubartiin baasii baay'ee si baasisiisti. Baasii baay'ee. Suuqa wayii ol seentee haa ta'u, moolii wayii yoo seente, moolii kana keessa deemtee oduu ati hin argin, uduma isiin ati na bira jirti jettu, isii yoo wannaa tokkocha qabattee dhaabatti. Hin bareeda siin jette. Yoo ati bira dhaqxu gatii waan sanii dammoo gara birri 500, dirhaama 600ti gasiin qabattee dhaabattu sun. Maammadoo tokko waliin yoo deemte, moolii tokko keessa yoo seenne, bakka buna tokko yoo birri 20 na jajanni bas. Yookaan nyaata yoo xiqqoo nyaata takka waliin nyaanne yoo guddate nu birri 100 caalan finnu guyyatti. Dhiiraa walii yoo dirhaama dhibba Kana takka akka jedhu bar. Isitti yaa fiqir jetteen, inni kafa fiqiriin maal akka ta'e hin beekne oo jedha afaan adeema. Fiqir oo fiqir. Hagisee achi akka namarra kaayatee akka waan foon si gadi fe'e adii kana si gadi fe'ame tura ciisu kun. Dhugaa. Waa'ee fiqir. No, ani garuu haadha faaxee waan taasifabe keessaa dhiifamallee naa godhaati, ijoollee shamarranii jechuudha. Fiqir yoo jettu ijoollee Oromoo irraan bareeddu. Amma ijoollee warra soddaadhanii kunni yoo wal waaman walirra akka lamaan maxanii wal waaman, isaan walirraa bareedan isaan. Fiqir laal kaama laal fiqir gisee shamarran teenna jettuun Amma kennamaa jira yoo seeta. waliin jedhu xiqqoo waan hin bareedu baay'ee akka isaanii Qotee sanitti. bulaan kennamaa jedha beektaa, gisee fiqir gisee jettuun hoo akka waan sangaa foo dhaabataa ruu jechuudha. Ta'amaara tun fiqir jettu widde wayye mindinno min laagbisish jedhaan jijjiira jechuudha. Kennu kun ammoo hoo. Abboo abboo wallaahi la'aas. Waa'ee fiqirii beeku, waa'ee fiqirii beeku gisee ati fiqir jette hoo jedhaa si faana deema. Keenna kun kan walirraa bareedu keenna kam akkam beektaa? Lubbuu tiyyaa lubbuu yoo akka jedhe irraa bareeda. Eegalee. Lubbuun biyyatti hafte gisee kutaa takkaaf lama barannu san. Lubbuu yoo nun jedhe bakka lubbuu maseena gisee kutaa tokko. Anama lubbuu namni dhiirri maammadoon lubbuu naan jedhu amma ana. Naawwan nan jedhu gannan taru maammadoon lubbuu lubbuu jedhu. Bareedduu tiyya yaa. Bareedduu bas bareedduu nama bareeda kun bareedduu. Inni fiqir amma akka warra soddaa sanitti waan waan irraa fokku hin dabbara baay'ee nama keenya irraa baay'een bareedu waan akkasii. Qashtii gisee naan jedhu illee natti tola amma nan dhiirri. Qashtii. Qashtukka. Gisee naan jedhu natti bareeda. Yoo jedhe amma laal tokkoffaa yenee maara waan ofii koo ohoo akkas akkas dammatiyyaa dammatiyyaa manni koomentii yaasuu jammare kun laal. Ha lubbuun maal akka taate hin beekne kana tuyyuu jechuudha. Gaafa jiruun itti hadhoofte lubbuma tanaa baasuuf fiigutu lubbuu siin jedha. Lubbuun maal akka taate hin beeku gaafa jireenyi itti hadhoofte yookaan mana keessaa jireenyi itti ol kaatee jettee lubbuu balleessuuf fiigaati. Kan lubbuu ofii tanaayyuu balleessuuf fiigutuyyuu lubbuu siin jedha. Akkasii baay'ee bakka irra baya'anii namni uummata taljii kana waliin ta'uu danda'u. Mangistii nagaan sittaa tolu wayyee naa jiraadhu. Taaf hin godhanii asitti ta'anii ija keessa na laalan. Okay, bye. Uummata kiyya galatoomaa dhugaa rabbi sa'aatii meeqa irra ture?